على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهد دره ربي قال لي هاغو galanni lakkoofsa hin qabne hadaangaa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ga'u, alhamdulillah. Kabajamtoota ulamaa'ii Itoophiyaa irraa dhufan, وعلى رأسهم الشيخ الدكتور محمد حامد الدين، akkuma kana ulamaa'ota biyya North Ameerikaa dhufan, Austraaliyaa dhufan، وعلى رأسهم الرجل الشيخ أسد شريف. Warri Austraaliyaa dhufe obboleessa keenya biyya ho'arraa waan dhufeef Shamsuddin, warri Albaartaa Sheekh Abdul Hafiz, warri Minnesota Sheekh Abdul Aziz fi saahibbansaa hundi keessanuu, ulamaa'iin Keeniyaa, ulamaa'ii Naayiroobii hundi, warri hawaasni magaalaa tanaa dhiiraa fi dubartiin, xiqqaa fi guddaan, baga Rabbi guyyaa kanaan isin ga'e jechuu barbaada. Maal jettan? Takbiirtaa akka ilmaan haadha haadha kana. Allahu Akbar. Baga Rabbi guyyaa kanaan nu ga'e. Allahu Akbar. Hawaasni dargaggeessi Keeniyaa, hawaasni eegaa ulamaa'iin biyya adda addaa miila isaaniitiin lafa tana gad dhaabbatanirraa kaasanii simannarraa ilaa daqiiqaa amma jirrutti warri tajaajila barbaachisu bifa darajaa ministeera biyya takkatti ulamaa'ii simatan galatoomaa isinii jechuu barbaada. Allahu Akbar. Warri gaaddisa Islaamaa, gaaddisni nama hundaafuu gaaddisa. Miskiina wallahi. Gaaddisni nama bishaan isa obaasee fi hadame irraa mureefis gaaddisu. Isinii galaa gaaddisni. Eega takka maqaa gaaddisaa baafan. Abalu na jala haa taa'u, abalu na jala hin taa'ini, abalu bishaan nan obaafne, abalu damee narraa muree hin qabu. Gaaddisni hundaaf gaaddisa. Warri gaaddisa Islaamaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Dhugatti gaaddisni Islaamaa konferensii aalamaa, international conference. Ee miskiina wallahi, wanti kana akka qopheessuu danda'u jechaa fi gochaan lafa kaayee jira. Haa galatoomu malee. Takbiirtaa yaataamaa hin barbaachisu. Takbir! Galatoomaa jira. Takbir! Abdurrahim ofiifuu ofitti hin laafu. Bara dheengaddaa waltajjii wajji turre hundi keessanuu ni yaadattan. Doosee warra Naayiroobii tajala baqataa yoo qubataa Naayiroobii doosee isaa tajala teesse gubbatti haa deebisu jenne moo jenne? Ijoollee hedduu biyya Kanaadaa Albaartaa keessatti arge. Sheekha, nuti warra du'aayii saniin jaalle. Warri har'a haftanillee inshaallah niyyaa teessan tolchaa, har'a guyyaan ulamaa'ii jira. Akka gaariitti Rabbi furmaata isinii godha inshaallah. Guyyaan konferensii tana duraatii fi konferensii tana boodaa juuzni adda adda. Akkasi beeku dubbii fi moluun yeroo nama miliiteen argata. Qubataan Naayiroobii jiru. Konferensii duraa fi konferensii booda juuza juuza. Konferensii booda juuza haarawa. Namni har'a konferensii tanarraa qooda fudhate biyya alaa ta'ee biyya keessas ta'ee warra safiinaa Nuuh yaabbatee jee. Takbir! Takbir! Namni konferensii tanarraa hafe nama safiinaa Nuuh irraa hafee beeku. Namni safiinaa Nuuh irraa hafe waan inni ta'u haadha afaan kiyyaan hin jiru. Allahu Akbar. Baga Rabbi guyyaa seenaa, guyyaa addaa kan takkaa Naayiroobii keessatti hin darbini, baga guyyaa kana warra tolche Warra qooda irraa fudhate, warra caayaa kana jala taa'e baga Rabbi isin taasise. Guyyaan jabaadhaa beeka. Guyyaan guyyaa addaatii beeka. Guyyaan lammiin tiyya bifa amma an argu kanaan takkaa sharaa akkanaa magaalaa duniyaarraa bakkuma takka takka dhaabbata. Guyyaan lammii waan kana nama qubataa yoo baqataa tolche yoo jedhan duniyaan sin dhugoomsitu beeka. Yoo warri beeku jenne malee duniyaan sin dhugoomsitu. Seenaa dalaydee, baga dalaydee, baga safiinaa nuu yaabbatte sin jaa beeka. Takbir! Hujiin Islaamaa namumarraa hafee sheenawa malee hujiin Islaamaa dhaabbatu. Arabni akki jedhan, الكلاب تنبح والقافلة تمشي jedhan. Sareen numa dutti, imaltuunis imala fi ittuma fufti jedhan. Saree duttuu jecha imaltuun hin dhaabbattu jedhan. Citaan tokko manaa luqqa'eef manni hin dhimmisu. Namni waan Islaamaa akkana fakkaaturraa qooda fudhanne har'allee borullee ruuhin isaan jirtuu beeki yoo har'a booda Rabbitti deebise malee. Akkasii beeka. Kanaaf nuti shukranii Keeniyaa irraa eegan. Shukranii biyyaa eegan. Baale magaalaa Alii Wasigala Jimma istuudiyooma magaalaa Jimmaa, Dasee Kombolcha istuudiyooma Kombolchaa, Finfinnee Millennium Addarash. Wasigala shukranii achi eegalle. Warra shukranii beeku galatoomi biyya keessa jennee oollallee galatoomi jenne sansalata santu darbamee as dhufe jechuudha. Guyyaa shukran Keeniyaa jennu Sheekh Alii Jimmaa alaa kana nu nyaachisanii nama isaa kafaluufi mirqaanne mana isaanii teenyee waa hunda marree waan dabre ilaallee zamana dheeraa reefu isheen Najjaash lakkaa'u san odeeffannee ulamaa'ii gaafa Sheekh Alii kaakomarraa himi kakaafne haasofnee Sheekh Abdulaziiziin nu wajji jira, Sheekh Xaahaa jira, Sheekh Aadamii jira. Eega haasawa dheeraa wajji haasofne booda shukran Keeniyaa konferensii jedhu osoo 2023 dabarre ta'uu qabdi jee afaan Arabii namaati. Warri kiyya ijoolleen teenya hawaasni gaaddisa Islaamaa Gad waraabi ትንሽ አረፍ ይበል። Nairobi dubbii Ol waraaba, olmaan waraaba, gad waraaba. Gatiitti godhanii dubbii yartuu sana kareefu jarri ruuhiitti godhanii habiyya alaa jirullee owwaatee habiyya keessa jirullee sosso'ee jecha san hujitti hiikuu keessaniif akka Amiin Ibrootti silaa shari'aa dhorki malee gad je'ee galatoomaa isin jechuu barbaada. Namni ulfina namaa beeku nama ulfina qabu. Ani dubbii tiyya gatii qabdii hun seenuu. Yogguma isin gatiitti gootanii seenaa waan gaarii dubbadhe jechuudha. Akkasii bee hedduu waan uf tuulan hin qabu uumatti illee. Ammoo ulfinni hawarra jecha kana hojiitti hiikee Amiin Ibrootiin hawarra jecha kana itti ifaajee itti laffa'ee hojiitti hiikee har'aa fi borillee ulfinni kan isaaniiti. Namoota gariif shukran Keeniyaa maaltu barbaachise? Namni du jiraatu malaa beek, namni adda addaa beek, namni kun. Nuti yookaan shukran Keeniyaa jennu. Akkanumatti jechuun laafaa afaanii kanaan guyyaan kun guyyaa irbuun itti haaramu. Guyyaa wa'ada وأنا على عهدك ووعدك itti jennu. Guyyaa namni karaa lamaati fi feetu, karaa jahaa fi feetu, 12 fi feetu, karaa 50 jiru. Warri naannoo tanatti waa barate asit deebi'ee guyyaa tokko gattaa'ee gajara dhageeffadhu. Guyyaa tokko waliin gattaa'ee waan dabre yaadatee waan har'a keessa jiru gamaaggamee fuula duraaf karoora kaa'u jedhe. Afaan Oromoo isumaan galaami? Guyyaan shukran Keeniyaa jiru kalimaa tana qofaami. Guyyaa hawaasni biyya tanatti bare habarsiise. Ha biyya tana qubatee dabre ha amma qaaman nu wajjin jiru ruuhi nu wajji jiru. Gattaa'ee waan dabre yaadatee waan har'aa gamaaggamee waan fuulduraatiif da'waaf karoora kaayatu jechuudha guyyaa. Eega magaalaa tana miilan gad seenne waan san dalagaa jirra ilaa amma daqiiqaa kana ga'utti. Namoota miilan as jiraatuu dadhabe ruuhii isaanii asitti hiinee guyyaa kalee barnaamija 3 moo 4 guyyaa tokko dalage. Akkasii beeka. Barnaamija nama uf duuba deebisee waan dur yaadachiisu. Irbuu haaromsu. Shi'aarri yoo mallattoo teenya nahnu alaa ahdika wa wa'dika mastata'tu wa ana alaa ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ya Rabbi irburra jira. Irbuma gaafa Keeniyaa san irra jira. Baay'inamuma gaafa san siiseen irra jira. Haga dandeenyetti. Guyyaa juuza haarawa itti banu. Guyyaa warri asitti qara'ee deemee biyya namaa fayyade hundi warri biyya namaa qubatee masgiida ijaaree markaza ijaaree bakka quraanaa ijaaree diiniif tattaaffii godhe hundi irbuu isaatti yaadatee fuula duraaf guddina ilmaan isaatii fi diin isaatiif karoora kaayatu jechuudha. Akkasitti hubadha waan gabaabaa dhaabi. Minbara Naayiroobii konferensii shukran ni Keeniyaa jedhu. Asanti sana. Konferensii tana gubbaa dhaabbannee nama afaan kana dhaga'u ka duniyaa gubbaa jiruuf labsii dabarsine. Bara 2025 bara maatii fi ilmaanitti xiyyeeffannu jedhu. Cufti nama duniyaa aalamaa keessa jiru. 2025 irraa kaafnee xiyyeeffannaan keenya 90% ha ilmaaniitii fi ha bultiiti. Akkamiin bultii tiiffannaa, akkamitti ilmaan keenya diin qabsiifna hajuu ifaajeen teenyaa fi ifaatiin teenya harki 90 ilmaan irratti akka dalaynu as konferensii uummata ta magaalaa Naayiroobii burqaa uummata keenya ha ilmiidha asirraa afaan ulamaa'ii Noorzi Ameerikaa dhufee fi Ostiraaliyaa, Itoophiyaa, Keeniyaa biyyoota hundaa dhufee Jabuutillee nu keessa jira. Afaan gaafa Afrikaatiin ulamaa'ii biyya tanaatiin hadaraa ilmaan keessanii jabaadhaa jechuun dhaamsa asii dabarsina. Dhaamsa uummataa ka ulamaa'iidha. Bakka dhayxan hundatti diin keessan hadaraa. Bakka dhayxan hundatti bultii jaarsaa jaartummaa hadaraa. Bakka dhayxanitti ilmaan hadaraa. Bakka dhayxanitti tokkummaa hadaraa. Bakka dhayxanitti wajji jireenyaa fi wal kabajuu asirraa dhaamsa isinin dabarsa. Dargaggeessi Keeniyaa guyyuma sharaa kana dhaabe dargaggeessi Keeniyaa hagaaddisa Islaamatiin hoogganamu. Guyyaa sharaa kana dhaabe maal jedhani beektaa lisaanul haal nuti qubataan yoo baqataan Keeniyaa nuti kana isin kamii jedhe ergaa jiru dabarsa. Isinumaafuu galee dura ni jiru. Maal nuti kana nuti warri Keeniyaa kana isin kamii jechuudha. Deebisaa eeggatanii beeku. Deebisaa jechaan osoo hin tahin gochaan jedhu. Shamarran warri bakka kana jirtan ummanni gara isin deemuu deemtan isinillee ni beeytan anillee ni beeku. Wanni mataa dhaabdanii as tetteessanii ni dhageessituutitu. Ni dhageessee. Wanni mataa dhaabdanii as tetteessanii Ittichi deemaa bara. Gara deemtan qabdaniimi? Waa kajeeltaniimi? Bakka kajeeltan san ga'uuf dura asitti uf tolchuun dirqama ta'a. Namni Naayiroobii fashalaa Keeniyatti, Kanaadaatti irra fashala harka godhatu. Anaa siin jee qajeeloo na dhaggeeffadhu. Namni Naayiroobitti fashala Ameerikatti harka 100 fashala. Namni Naayiroobitti fashala Ostiraaliyaatti harka 500 fashala. Akkuma biyya achi deemtu ni beeku. Yoo fuuldurallee waanuma manaa baaneef san jiruuf irraa jirjiirree maatii.